Bareedaa kalaama Rabbii badhaasaa mootii caalamaa waa hedduudha nutti oolee galchinee finnu gonkumaa barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaadii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaadii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasaa mootii caalamaa waa hedduudha nutti ooltee galchinee finnu gonkumaa barachuudhaaf nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaazii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaazii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa. Alhamdulillahin ja'a Allahu samadu kooti yaa Aziz Hamid koo gaarii yaa Rahmaan koo faaruun teeti arraas naa deebiftee osoon wanta hin dandeeyti teetiin niimaa hedduu narraa qabdaa si faarfachuun dandaatooti godhii waa hundaa'uu caaltu fayyaas nuuf kennite ati amantii beekumsa yaamtu miseensa dhiiraaf dubartii iqraa jechuudhaan jalqabdi diin barachuudhaaf nu yaamti diin islaamis nuuf kennite wal gubbaan nu bira jirti waan himaannu waa hin qabnu guyyaa boru fuula keetti diin islaamis nuuf kennite wal gubbaan nu bira jirti waan himaannu waa hin qabnu guyyaa boru fuula keetti. Qur'aanni Rabbii keenyaa kun bartolchaa jiruu teenyaati gammachuu jireenya keenyaa duniyaa fi akhiratti. Ustaaz Bahruddin jabaadhu badhaasaa nu si argachuun arrasii wajjin jiraannaa bor jannaata isaa argachuuf. Ustaaz Bahruddin jabaadhu badhaasaa nu si argachuun arrasii wajjin jiraannaa bor jannaata isaa argachuuf. Salaamullaahi alaykum ahbaabii fillaa martinii yaa gammachuu guyyaa arraa qalbii teenya hufuutanii baga gammaddan gammanne harkuudhaaf firii teeysanii namuu eeybaaf kaanee dhufne ustaazota barattoonni gammachuu caayaa quraanaa simattee dachiifsamiinii markaza ifaa islaamaa hafuun qabnu eeyba isaaniin namoota dhufee wal ga'ee kongiraa jechuuf isaaniin murna murnaani eebbifnaa jalqabnee ganaa fuulduraa ajrukum min cindi rabbii jazaakumullahu khayraa murna murnaani eebbifnaa jalqabnee ganaa fuulduraa ajrukum min cindi rabbii jazaakumullahu khayraa. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasaa mootii caalamaa waa hedduudha nutti ooltee galchinee finnu gonkumaa barachuudhaas nuuf mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaadii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa barachuudhaas nuuf mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa yaa markaadii nuuf jiraadhu markaza ifaa islaamaa. Yaa milkii caayaa dhalootaa tan arraaf boruus nuuf toltu gaaddisaa raabsii quraanaa hannamuu seenee fudhatu hadiisaa fi qur'aanarraa siiraa fi fiqiis baratu halkanii fi guyyaas dhuftee barnootaas dhabdee hin galtu leenjisaan arra eebbisaa gammachuu dachiin nu fuutu barakaadhaa ilmaan ayyaa sirraa haa qabuute hamtu eegataa Rabbii qabattan ganaadhaa kan jiruun toltu qormaataa Rabbii dabarraan fatanaa duniyaan kuftu eegataa Rabbii qabattan ganaadhaa kan jiruun toltu. Qormaata Rabbii dabarraan fatanaa duniyaan kuftu. Maagadaa halaalaa ka'ee burqeenaa deebuu baase. Aqiidaa gaarii hundirraa lammii teenya nuuf basiise. Dhalootaas nuuf babbareeche, kunuunsaas gaarii kunuunse. Xiqqaa fi guddaas fiqqabee akkaataas itti mul'ise. Hurufaa fi makaarijaas suutumaa suutaan qabsiise. Tirachaa osoo hin dadhabin guyyaa eebbaatiin nuuf geesse. Dhugumaan rijaala ustaad Bahruddiin barsiisaan diinii. Borus Rabbiin si haa geessu jannatul firdawsiisaniin. Dhugumaan rijaala ustaad Bahruddiin barsiisaan diinii. Borus Rabbiin si haa geessu jannatul firdawsiisaniin. Borus Rabbiin si haa geessu jannatul firdawsiisaniin. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasaa mootii caalamaa. Waa hedduudha nutti ooltee galchinee finnu gonkumaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keessa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markadaa ifaa islaamaa. Barachuudhaas nuuf mijjeeyse namayyuu keessa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markadaa ifaa islaamaa. Waa hedduu osoo hin laalin wal qabaachuun jabaattaniin. Humna takkaa waliin deemaa osoo waliin bubuusiniin. Fatanaa hedduu dabartan kan rakkoof harkan kennini. Teessoo hoogganaa wal jaaraa barnootaas itti fuftaniin. Namoota hedduutu deemee jechuuf qalbiin cabsitaniin. Koongiraa yaa barattoota har'a dhugoomte abjuuni. Koongiraa yaa barattoota har'a dhugoomte abjuuni. Namoota hedduutu deemee jechuuf qalbiin cabsitaniin. Koongiraa yaa barattoota har'a dhugoomte abjuuni. Koongiraa yaa barattoota har'a dhugoomte abjuuni. Fayyaadaa yaa galatoomaa amiirran caayaa quraanaa. Hooggantoonni keenya gaariin laffaatan bunaa fi gannaa. Dadhabnee teessan hin garree teessoo nuuf ooftan wal faanaa. Miseensa gaarii fi hamaas asiin gaahu waysan beeynaa. Jireenya keetiif rakkachaa mijjeessitee bar quraanaaf. Hojiin teetis waan dhaabbattu amma sagantaan quraanaa. Halkanii sirrii badhiiftan qaraatii fi du'aayiidhaan. Rabbiin isin haa jaalatu gumaachi keessan guddaadha. Harka wal qabaa tokkummaan boruus jannata qubadha. Rabbiin isin haa jaalatu gumaachi keessan guddaadha. Harka wal qabaa tokkummaan boruus jannata qubadha. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasaa mootii caalamaa. Waa hedduudha nutti ooltee galchinee finnu gonkumaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keessa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markadaa ifaa islaamaa. Barachuudhaas nuuf mijjeeyse namayyuu keessa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markadaa ifaa islaamaa. Qur'aanni Rabbii keenyaa kun bartolchaa jiruu teenyaati. Gammachuu jireenya keenyaa duniyaa fi akhiratti. Ustaaz Bahruddiin jabaadhu badhaasaa nu si argachuun. Arrasii wajjin jiraannaa bor jannata isaa argachuuf. Ustaaz Bahruddiin jabaadhu badhaasaa nu si argachuun. Arrasii wajjin jiraannaa bor jannata isaa argachuuf. Arrasii wajjin jiraannaa bor jannata isaa argachuuf. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasa mootii caalamaa. Waa hedduudha nutti oltee galchineef nu gonkumaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markada ifaa Islaamaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markada ifaa Islaamaa. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasa mootii caalamaa. Waa hedduudha nutti oltee galchineef nu gonkumaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markada ifaa Islaamaa. Bareedaa kalaama Rabbii badhaasa mootii caalamaa. Waa hedduudha nutti oltee galchineef nu gonkumaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markada ifaa Islaamaa. Barachuudhaas nu mijjeeyse namayyuu keeysa qaroomaa. Yaa markaadii nuuf jiraadhu markada ifaa Islaamaa.